أنا كاتي قدرت بربادا أكاتي جيرمت بربادا أكاتي مريم يقوليو دبرتيغا مدامي تاتي أنتني جت بربادا مالي أكا توني يروسي دبرفتم برباد ور مني جانجوان كنين سنيف آران سيغلي جولي أسجل سينتي ماليو انتناي لبويه سيف دوا كجتون كنين ديست ملكا كيتيف دو ساعتي كانت سيغلي وني سينجر كاروري كنجي كارورا ملكات درارتو ما قال جديد ما سنتي ها ما قال داري درارتو وي حبيبتي ويلكم حياتي ما في ديت هو يعني فتياتي ما الجتشون أتي غرغر كابو في بركة جدت مين من نفتاتا ما زي مسانون فيت وتي ما في ديت أنا بعد اللي مسانون فيت درارتو اللي مسانون فيت وأنا يا ركون كب جالتي لما جالت جدي والجال لما جالت لا ليك يعني وين سيني شو وان براسه وسون تاني يروبا يسرتي درارتو كان انجتي درارتو نعرف سيتي اسوفتي يشوف ما جدي عرفتي مسانون لك عمل مسانون فيت وتي مسانون كسو ما بر مسانون كسو ما بر داري نفسي مسانو بيبان لغيري فينجرو يشوف كاولي هاسا ولي اتشو هاسا ملي اسر مغاك يا كاستي وان بدا لين جني ركو غوساتي دبد ملي غا أما مجايو تندبتين أتي مجايو عرفات درارتو يومي مرة سقاس بيبتي عرفاتي ما تدرب الدم بوي أما سرات بوسيني مريم asirraan bu'aa garuu dhageeffadhu ilaali kaatiillee jechuudha gaafa si achi deemte waa walii kenneeru jira si galee asirratti akka barbaadanii wajji haasa'uu hin danda'amu. أوكي بوسي namni maqaa fedhe hin jiru Daraartuu, anarraa dhageesse Okay, arrarraa booda maqaa kiyya hin kaasiin dubbiyee si galee dhimma isarraa qabdachuma fitadhu malee daraartuun akka jettee handaqsi dhaga'u jira bas jala taa'ee si dhagaa jira si galee daraartuu wakee jechuun yeroo baay'ee isiin maaliidha isiin nama caalteetti isiin nama akkanaati waa'ee kiyya harrarraa hin haasiin ani si kabajaa si jaaladha obboleetti qaba daraartuu maqaa dhaga'uun fedhu kanarraa. daraartuu habiibti wallahi Siifis daraartuu obboleettiidha anaafis obboleettiidha si maaltu si aarse jidduu kanatti amma maali wanni si aarsaa jiru Maaltu si aarsee miti ani barama waan siin jedhaa maaltu si aarse daraartu inni ani keessa daa'ibisi yeroo isin seentu dhageeffadhu jala Asin taa'ee abbaa fi dhagaa ijoollee si naa jedhee haasa'u. waan siin jedhu. ati maal koy ati No, maal akkan kiyya kaasne kaa. ati maal ana Dhimmi kun ana keessa ati maal kiyya No, na dhagayya dhimmi- maaltu asi fidesi ati maal kiyya naa himime dhagee kaa ani maqaa kiyya akka Ormo qofa naa kaasne himi dhimma achi waliin qaban isa wajji haasa'u malee. dhuftee seentimi naa himamu waan si gaafatu ati maal kiyya ani waan biraa sitti jedhaan jiru ati maal kiyya dhufteemi maal kiyyaati naa himime himi gaa bakka jaalallee kiyya atillee anillee jaalallee keeti ati jaalallee kiyya arafaat hiriyyaatiyya arafaat obboleettitiyya allaka wanni biraa jira dammoo jechuun inni damaamma Ati waan Niisin immoo irra fudhatin yaada arafaatu sobeettu atillee akka uummata kaawwanii ta'uu deemta osoo sitti yaada arafaa sana si daraartuu kan nu bakkiisa daraartuu hubataa jirtu bara daraartuun ati immoo fatiin daraartuu bakkiisi waa'ee lubbiyye daraartuu lubbiyye dhugan kanuma wanna jiru dhiisa amma daraartuun xiqqishuu isii ta'an gafaati sanumaa fi dhiisa yoo didde daraartuu kanaan wanni wal qabsiisu hin jiru bara amma himte maali kiyyaati ati jaalalleetiyya isin obboleettitiyya hiriyaatiyya normaal allaka wanni biraan jiru wanni biraan ana bifiru waan biraa naasofne waan biraa naasofne jechuun akka jenne jette yoo taate waliin deemtaa yoo isin taane biraa gortaan isi maalidha wanni biraa walii isin ga'u isidha bakka maqaa kiyya akka kaasne kaasirratti maaliif ani dhaqee nama wajjin dubbadha moo laayitee taa'ee nama wajjin maaliif na arrabsite asirratti maal jettee si arrabsite maqaa kee ani ofii kiyyaa dhagee bara ani ofii kiyya waan dhagee faasoo jira miti ati maaliif maaltu si daraartuu guyyaa maal taaree maal taate namni maqaa keessidee hin jiru obbo sababu dhiisaa dhageessee afaan fayyada buusi mee daraartuu guyyate Lubbiyee ilalaali kaaniini nama biraa hojii haasa'uu fi miti kan seene sii galee maqaa kiyyaa har'arraa hin kaasiin isa wajji achi dhimma fitadhu malee daraartuun maali liqii maali si jettee kaasuu dhufee maqaa kan keessan dhufne erga gaafa tiyyoo liifirratti maqaa keenya deemaan jetti habiitti namni maqaa kan geddaa jee maqaa kan gedhee hundi si jammaa daraartuu maqaan kan geddaa jedhee ka'een jiru yoo dhaabbadhatti dhaabbadhu. ajaa'iba qabdi yoo dhimma biraa qabaatte malee namni maqaa kan fedhe hin jiru afaan keenya dhageenyaan nagaa dhaabbatti tana booda sitti dubbatu.
خلاص دراتو يودي الدموع يجونا فاتي حركة كيس جرا آدم رقم واحد إذا رقم اثنين نفونا فو هذا نكبابر هاجرات وكساني ننقل شوبر كساني ننقل شو أني مكابور ما كمان كي كان نشرت درارو ما نسيت من عامل جتا دراتو كذا وجدي دراتو بقى يوكا كان فتوتين نال maqaa keessi qaanfachuu irratti yoo ka qaanfatu ta'e deebsi waan feete godhi kalaas amma ما jechuun maalidha Saayidii biraan wanni asii fide jiru wanni asii fide hin jiru waan asii fide amma si hime ati maali jaalallee xiyyaami obboleettii xiyyaami isheen waan sanirra darbe waan feete sinaa jettu keessaan dubbadhu asirra maal kiyyan kaasin wanni isii waa'ee kan kee kaastu hin jiru wanni isii waa'ee keessaa illee wantaan isii dubbadhuuf hin jiru ani itti himu jira dhimma qabdu dhimma bakkee biraatti keessaan ittiin duree asirra waa'ee kan kee haasofte hin beektu mucayyoon keessaan nuumaa walitti hin qabnu si galee maal jettee badaa kee dubbatte mee naayim maal jettee badaa kee dubbatte Fatisha please siroo gadda biisi dhaabne akkasi السلام عليكم ورا جليل تقول كيسر عليكم السلام أمة سبحانه فولو جنو كبا ما هي جنور قتال لا جدرا تكون يا كيسري ما أكا يتشو لو تواجد أبني سبيا لما مالف وان تكون جارم مرة نفيد مرة جرب رات بيمو وان تبي كناف دبي كنا جباب ساتي gabaabsi amma asirraa itti arafaatti yoo asirraa baate asirraa bayi yoo asirraan bahu jette asirratti itti waan feetaa osoo hin dandeetti amma sa'aatii kana asirraa bayi amma kana qabu katna godhuu hin dandeessu si galee eenyu ajajuu hin danda'u riileeshina mirga isii qofa jalaan balleessi waan ta'eef kana waan ta'eef seensiin siin jedhaa ture seensiste anyway amma booda san nama waan akkas marraamu miti nama sammuu kiyyaan marraamu anyway nagaa tura bakka maatu jira wanni biraa mucayyoo ammoo waliin taphachuu jajjabeessuun maal jechuuni miti ishee osoo babbaan waan ani irratti jaaladhee fi amana irratti of duubana deebisuu danda'a. No misunderstanding tokkollee hin jiru amma laal ati kabajamaraas kama carrashaa jechuudha dhaalee jechuudha asirratti yookiin si jaaladhe jettee yookiin haadha irraa borus godhatti onnoo dhiyaasuuf tokkollee hin jiru waa gadhagee jechuudha. Si galaa miti? So Kuni nami ati asli milkii kee ilaal saayikoo waan jedhamu jira milkii mucayyoon tun isiinuu sirritti hin beekti saayikoo nama tokko eeguu waan jedhamu tokko jira siigalee achi biratti ati jaalala yaani nama jaalala yookaan fi akka ati miidhamneef sitti dhiyaatee sappoortii si godhee hanga tokkoof hanga keessaa baatee normaal taatuuf si kunuunsuu fi kan ofuma sii kennii si jaalatu yaani hin beekta siigalee hin beekti namni tokko yoo kasii beeku ta'e isheen tun amma beekuudha qabdi silaa siigalee dhuftee dubbatu maal na beekti waan ta'eef siigalee ana waan ta'eef ani immoo alaamaa qaba waan yaade tokko qaba waan yaade kiyya san immoo galmaan gaadhu malee eenyuyyuu akka na dhorku hin eeyyamu siigalee naaf hin ta'u itti amana waan ta'eef waan dalagu san saniifuu waa'ee mucayyoo kana hagam miira akkamii akkasii qabuuf maaliif akka akkana sappoortii sii godhu maaliif akka waan assaayimentii ofii kenneetu jira siigalee san waan ta'eef jidduu kanatti isheen akkana godhi akkas ta'e jetteef na murteessisuu eenyuyyuu hin danda'u ishee miti haadhaaf abbaan kiyya yookaan waan itti amanee ni godha jedhe tokko irratti waan of duuba nama deebisan hin jiru. Kanaafuu amma wanni ani yaadu jechuu barbaade isinii galaa waa'ee ishee eenyuyyuu akka dhufee akkas gootaa maaf akkas taataa naan jedhu hin jiru. Jaalalli kan biraa jaalalli obbolummaa kan biraa haadha bultiidhaaf kan barbaaddu kan biraa. Si galee yoo amantee na kabajjee na waliin deemte ta'e na waliin deemti yoo waan ani hin jaalanne irratti anatu siif falata anatu siif beeka kan jedhu ta'e namni kamuu eenyuun akkasitti keessummeessuudhaan qabdu si galee. Akhir inshallah rabbi yaada waan qalal jedhu baramma daraartuun akka tasaa seentee dubbattee waan as jala turtee miira isii keessa jiru baate fatiin illee asirra jira ammaa seente jedhe kuni qalal gooneetu maal laalla noormaaliidha isiin illee omitti dhagaamee ofirraa dubbatte bakka waan kana soo bira tartanii na fakkaata akka yaada kiyyaatti. Jechuun fuudhaa jira bira tarree yaanii dubbatu akka hin barbaanne kun Mariyaam hin maagatti. Laal Fatisha dubbii amma daraartuudhaa miti wanti daraartuu wanna illee dubbatina maaliif miira amma daraartuu sadii isaati already darbe si waan badaan dubbanne micattiin illee ulfaatu. Amma ekeleen naan jedhee fi waan wayii dhaabuu hin danda'u isin jechuu barbaadeeti gabaabumatti. Saappoortii daraartuu no mallaqa ergaafii ture maal taata maqaa keedha jechuun isii akka waan daraartuu waa ishee dubbattee fakkeessitee kan dubbatte daraartuun gurroofiitiin. Beektiin gaas bira abdiin beektiin mucayyoo tana hagam akka namni hubatu dhabe malee hin beektuun maal taate durbi hin hafuma waan biraa yoo taate malee hin beektiin sii galee anaaf arafaat immoo riileeshiina qabnu sirriitti tinaasaa hin beektisiin illee kana waan ta'eef just miira biraati malee already kun waan sanii wal qabatu miti sii galee
Isiirra dabartee immoo ana beekuu qabdi. Ana beekti gaafa ta'e immoo ana amanti gaafa ta'e immoo waa'ee jidduu kiyyaaf ka isii wal biraa hin jirru qilleensarra hin jirra. Ni dandeessi hanga tokko si galee anuu haga tokkoof mucayyoo tana haga waa wahii keessaa baatee keessaa qalbii ofii qulqulleessitee gara wanni jettuuf sappoortu godhaara bira dhaabadhaara. Amilee waan seeftii isii hunda eegaaraa fi kana hunda ni beekti si galee. Kana waan ta'eef kuni dubbima biraati waan ta'eef already waa'ee sanii nama wal makuulleen barbaaduwan. Namni kamuyyuu jechuu barbaadeeti. Namni kamuyyuu maaf akkas gootee maaf akkana hin goone naan jechuu hin danda'udha waan itti amane waan ta'eef. Yaa kana namni kamuu hin beeka akka fatii fi yoonnoon harafaat obbolummaa taatee namni waan waliin isin barateef qalbii isin qalladdanii tapha isin taphattanii isin anamma waliin qalladuu maal jechuu numa waliin qalladuu numa waliin taphadha. Obbolummaan akkuma jirutti. Waa'ee waan biraa Mariamtu keessa galchitee xaabiyaa qalaqaltee nu harka anyway dabareetu. Isinatu si jira abshiroo amantaa ishee. Dr. Mariam illee kabajamaa fi waan uumamu hundaa buutu gaafatamta beeki. Waan takka uumataa Yamma isaatiin afaan dhala jedhamu keessan. waan takka uumamtu daraartuun jechuudha na hubatti. Lubbii illee jechuudha akka ta'u natu godha. Daraartuun no problem kan isii dhiisu rakkoo miti. Daraartuun akka nama guddaatitti akka jaartitti akka manguddootitti bakka buutanii dubbii sanillee amala isiillee hin beeknaa garaan isii qulqulluudhaa afaaniin jajjartiin haasoftiin taphatti waan maraa isin jidduu buutanii wanna godhuun dirqama keessanii. Uumaan gammaa fatiisiin jaaladhaa jee isa cannaqummoo kiyyaaf isa dhibuu kiyyaaf dhiifama loofaltaa ani kaayyoo isin jecha isin naan gidduu sanirratti waa meeqa addanaa bahee sii galee guyyaa san booddee jaalalli isaa qabu anilleen obbolummaatti qajeeladhe akkuma inni jaalallee qabutti anilleen injiraame rakkoon qabu. Anamma laalika anamma dawaa fatii jechuun anamma galgala kanarra dawaa garaa isii kana onnee isii kana qulqulleessu jaalallu kan keessaa baasuu. Ani mau abbiin jee kanarratti waan daraartuun naan jettee jira gasirratti guyyaa san booda Daraartuun sodaatti yoo jette bara akka wanni itti sodaatti bara. Warra balqaa bakka waan qaamaan bira jirtutti sodaatti. Warroota nu Nama qaamaan bira jiru yoo akkasitti sodaatan. ani ka dubbadhee maaliifati? waa Ina hada ka boodaa dubbadhee maali Maryam beekta? Daraartuun ni beekti, hinaaffaa hin qabdu, waa hunda ni beekti. Garuu yoo isiin amma lubbiyyeen tasa maqaa isii dhooyte namni dhugaasee waan biraa haasayaa fi dhiifama wajjin maqaa kiyyan kaasin jetteen akkaataa isitti wal fudhatantu akka biraa ta'e malee waa hunda ni beekti akkuma waa hunda ni beekti daraartuun jechuudha. Ilaali amma bar mucaatu bar mucaan ganaa birriin qabu reef dalagataara malee bar jechuudha. Amma daraartuma kana iyyuu garaa isii qabbaneessa bar. Haada lagattu lubbiyyee naadiyyaa beessa. Laal anamma jechuun lubbiyyee jechuun waa'ee makan kee akka isiin hin yaadne jechuun laal dawaan hin jira bira. Onne basii amma Kenniniif waan akkasii hin kenniniif. Hin kenniniif. Lees madeessitan kana onne madeessitan kana maal yaadde innummaan rakkoo qaba beeku. Maal yaadde lapheessi taadiif nummoo maal yaadde ati? Ini sila fantashiru mati dani bar fantashiru fil ard. Wajah minjiru madam fayu male. Madana fayu maalo kita tifati. Dhugaa dubbachuuf Dr. Mariam maal seeta? Saakolojiin jechuudha. Akka dhugaa dubbachuudhaaf jalqaba irraa haga dhumaatitti fatishaa hedduu tokko dinqisiifadha. Maaliif jennaan namni saakolojii barate haala inni amma keessa deeme kana ni beeka. Namni tokko lafaa ka'ee jaartii qabaachuu miti yoo 150 qabaatteetti si jaaladha yoo jedhe daarekti sin jaaladhu jechuun hin dandeessu. Okay? Akka saakoliin jedhu jechuudha. Eeyyan si jaaladhallee jetteeni haala jaalala isaa qabdu immoo adeemsa keessa suutaan jaalala obbolummaa isaa qabaachuu. Okay? Isa exactly na ubadu didani beekin. Kabajamaraas meexarashaa jechuudha. Si galee? Laal doktoriin waan isin arafaan inni banneetu jira beekte as biratti dhugaa dubbisu. Anu badhee jira sirriitti badhee jira arafaatiin sirrii dhibbatu badhee jiran. Sirriitti badhee ni jira. Argite ila waa isin waa tokko barumsa isin ta'a dhageeffadha. Gaaf tokko namittiin barsiiftuudha. Okay, barataan isii jaalate abbaa warraa qabdi. Okay, abbaa warraa qabdi isii jaalate si jaaladhaa jedheen. Inni dhageessa miti si jaaladha jennaani
hayyee illee rakkina qabu si jaallatte irraa qabame bakka mucaan kun erga sin booda hayyee rakkina qabu jettee gaafa dura mana barumsaatti argeetiin jaallattee miti barsiiftu tan wanna affeerteen manatti bakka manatti siyaama laaqana natti affeera jetteen hayyee jedheetiin mucaan fataa haa jedheetiin gaafa mana sii deemu abbaa warraa isiillee mana jiraa itti himtee jirti saakoolojii mucaa kanatti jechuu qabdi gaafa inni mana isii dhufu kana uffata babbadaa kana jechuudha laal xuraa kan inni uffattee afoo isaa deddeemtee nyaata kana yeroo gootu furrii kana baafataatiin ufitti taqataa nyaata kana gochuu eegal gaaf kana mucaa dheebanne tana laalee jaaladheetuun barsiiftuu maalilee biyyee nyaatu sina uzu billaa dharraa isin tana ija arguun barbaadu jedheetiin saakoolojii fi geeddaree jechuudha mucaan kun argitanii namittiin tun maal gootere saakoolojikaalii mucaa kana tiriit goote malee daarektii sin jaaladhu jenne abbaa warraa hin qaban jenneen argitanii saakoolojii waa akkasii nama barsiisa malee lafa ol kaatanii akkuma ammaa fakkeenyaaf lubbiyyeen abbaa barbaade ana mataa kiyos jaalladhaan jette tiriit ka gochuu danda'u gara saakoolojiitti malee gara biraatti miti akkasitti dhaagadhaa tiriit gochaa dhufee fatishaan jechuudha kanaaf danaquu barbaada akkasitti hubadhaa malee isin immoo jaalachuu dandeetti sirriidha jaalalli immoo laale dooktora takkatti na dubbachiisame waan isin waan yaada isin namni hundi hubatiniiftu jira isin maal feeti isin jechuudha dhugaadhaan jaalatti fatii kana eega jaalallee qabanaan jedhe eega jaalala biraa naan qabaanne jaalaluma obbolummaa san ta dhugaa san maaliif keessaanillee natti himee bakka tama dhugaa sanii maaliif hin deemne maaliif ammoo yeroo hunda waliin taphadhee isa bira seenee waliin taphadhee uf miidhaan dhugaan jaaladhaa yoo akkasitti ammoo isa bira seenee jirtu isa akkanatti achi ilaaluu hin danda'u jette maal gootan. Itti meera isin amma xaabiyaan warqa kalaqalaartan malee taa'imuu adellam sa'aatii miti wanni hunduu sa'aatiidhaan beektanii bakka malee waraantanii waa belleessaartan laaqaartan malee ani yaadni kiyya silaa akkuma ani yaadeen naa deemaara yaadni huneetaan an argaa lullee huneetama gaarii ture warruma jidduun seenaa misteek nu godhaaru malee yaadni kiyyaaf anillee akkuma yaadeen naa deemaa ture yaadni kiyyallee kanamarra ture isintu nu harka laaqaara xaabiyaa wallaahi. Akkuma jedhe taayimin inni jedhe sun hin geenne kaan. Siinuufiin akkuma jette kana ariifattee boru habiibi sin barbaadu dalagadhuuf jijjiiri jettee mataa isaatiin deebi'ee jechuudha. Hawwatuun hiddan malee jarjartanii anamma taayimii afaan ol baasee illee lubbiyee waa jechuun barbaanne waan kanallee jechuun hin barbaanne garuu gaafuma waan mucayyoo tanaan walitti dhiyaadhu haala amala ofii himee fi sammuutii waan amansiise qaba. Isa san bakka isaan hin geennedha malee na jarjartanii an already ammas waan yaadee fi bakka yaade san inuma eegee itti gaha jedhee yaada malee akka isin amma akkas wallaalee miti waan mara miira daraartuullee nama eeguu dadhabuu miti miira ishee nama kamiyyuu numa eega garuu bakka qaba wanni hunduu akka qaba bakka qaba waan eegalan kanaaf xiqqoo na jalaa wanni jettan malee maraafuuyyuu xaabiyaa waan gootan yoo sirraa'e anteenaan sirreeffannaa yoo sirraa hudii akka ta'e ta'u goona. Akka biyya jaalatu warra si arge gore. Anteena jallatee. Anteena akka malee Fatii fi forobilee. Akka fatiin rakkoo qabu ragaadha. Wallaahi laziin rakkoon isin bira jirti. Anillee rakkoon qabu lubbiyyeen illee rakkoon qabdu rakkoon jidduma sana jirti. Jambar namni tokko gaafa nama jaalatu caalaa. Nu amma sinirraa gadduunna amma xaabiyaa jijjiiramee Xaabiyaa isinti xaabiyaa jalaalaa kun jira akka malee xaabiyaa laaqaartan xaabiyaa qalaqalu jirtan. Amma bakka nuti isinirraa galla bakka gara mana jaarsummaa ganuma dubbatanii. Ni duraayyuu asiin hordofee kolfinaan kolfa kenna dansaadha isin lama waliin. Mari'amillee dhuftee xaabiyaa qalaqaltee achitti. lubbiyee gara baay'inee silaala. Haa akkasitti waa bililleessitee. Daqiiqaa muraasa wallaallee deemnee akkas babbaanee wayya beektaa. Walli aanneerra illee bubbulleerree. Mana gadhiifna bakka. Islaan beekuma riifnaaniin kan. Inni ka dalagaatiif kiyyaaf fayyisisu ta'e bareeda ture agarsiisa. Dumaashii anatti waan anatti artu miidha. Ati dhiisaati waati kaddaamaa dhamaa fi miskila kaddaamaa namni daaru. An jarmu kaddamaa. As bahi mee mucaan hin gaddaa diimaa Amma boodan kaddamu. Yoo madaare. Amma boodan kaddamu. Daaraanii barreessisula. Leeshin kan mindaasii kafalaan jiranii? Nam takka waan akka falan jiru. Mana Dr. Mariam Bartunaatti miidha amma yoo argitee itti fatishaa jirti ችግሪን kana. Harka seeraan nallaale na fakkaata ariira jirti. Isin naalaatti viidiyoo banadhee bar. Si xaabiyaa jalaa qalaqaluu kana balleessitan wallaahi lazi. Wakka. Banne fata jettee dhuftee wallaahi buskuutii fakkaatte.
Nama akkanaa kana mee namni akkamii aarsamee mucayyoo akkana jirtu kan akkamitti mee garanaa garatiin Wallaahi. Ajaa'ib. Dimbilaal. Mijattiin ibitta fakkaatti samuun. Dimbilaal. Bishaan. Ha? Ishiin inni akka jookiin dhugi bishaan. Wallaahi. Miyatti na jala iftaniiti amma ragattaa argite. Wallaahi ummata walaa kabajnu amma booda hin tuqina maqaa isii hin kaasina. Adara. Arabo. Miira keessaa bayyinaan egaa. Akkasin tunne miira keessaa bayi ummanni anaaf si waliin buutuuf waan inni hin goone hin jiru. Sii galee? Mana bareeda. Ha? Maaltu miira keessa na naqettee? Ha? Miira keessa maaltu na naqetteeti? Anatu sababii kee miira keessa seenaa dha bara. Sii miti ana. Ana asiin naqee kun jiranii beekta. Ani immoo hin tuqinaani jedhaa sababii kan kee miira keessa nagashanan. Ummata kanallee osoo nurraa buuste nama irratti illee haasoo baay'een ulfaata. Warri fayyadamtan fayyadamaa koottaati. Gabayaa. Miila keessa jala